yo ya da wattota kenya irren oromia media network isinta u kesan yo mille kalbi da isin badun kabu amalle media kesan kana itufsisuf wabin isinu matau niubattu jenne amanna oymen mallakan tumsuf filanno harka kesan jiru kesa tokko isiyade chisufena kara paypal oymen mallakan tumsun filanno kesan isasabada kuta adunya kamiyu kanjiratan kana gochu dandesu yero daiqa lamen challe kesatti kara paypal omn nif mallak ergu dandesu ademsan isinitti mu kana ordufa jelqaba facebooki omn dakati hidayo kil linki paypal jettu tukasa donate oromia media network kanjedu gaditti hamma mallaka arjomu fetani galcha ittan saati make this on monthly basis sanduqa jedu tukasa amma mo email fi password account paypal kesani bak isingafatutti wan isingafatu gutati gumacha yo paypal account kabachu battani mo amma kana ummachu dandesu tarkam fi hanga mallaka gumachu fetani isingafatu sanarra yogesen donate with credit card bak jetu tukasa biyejirtan lakofsa card kesani fi enyuma kesan dabalate odefanno garagara isingafatu guta fite duma gucha kanatir sanduka laman chukasa dumar agree and donate jede haga mallak guma chitam bakkamulisu chukasa am oromia media network if arjom tanijirtu ji an arjom ofis wa dagal tanijirtu media ke sanif irre taw ummata ke sanif sagale wanta tanif ulfada Asha makam juru dawat tu tak kena kabar jemaah berjalan thamau. Odu ijo guia kanaf kabar ni sini thimna. Odu kesini thimori asin asani. Odu kena jalan kabatin dalam tu ni urmo biya UK magala London jiratana jecha bukati fit ithamir ganamu ma ummat urmo irattera watama juru mormun kalis sehirira bahan. Rira isani kana nisda dan wanggara gara ajecha fit darara ummat urmo mormu lagi sini juru. Ethiopia kesati warani juru ammat asfama juru. Akad abatu segala isani thin lagi sini gafatan juru. Akasmas motuma UK motuma Ethiopia di negden tumsun warana fa akka ulfa mutasisu akad abus gafatan juru. Iti dabar munis na motni naga sihiran ala ajefa mani hakan isani akka mirkana uka bus gafatan. Umnoni fint aliyi fannu ajechana mot naga irratti kant iye fatan shurur kesi tota hada urumo konnam bula urumo daimani fi man guddu ajesun abba chuka bajechun sagale isani kanan dagesani jiru. The world in Oromia. Oromia shall be free. Oromia shall be free. Oromia shall be free. Oromia shall be free. Oromia need freedom. Oromia need freedom. Oromia need freedom. Oromia. Odu ke netanun ummani oromo oimeni bararuf tarkam fi bararsa hatatama akkafuratu misin sunni fi hogan sebordi oimeni yamichadi hesan rakodinagde oimeni kesejiru ilalchisun ibsa kennanin wa michatum sawo oimeni oromo ballaf taisani jirum Dr. Sufyan Muhammad hogan sebordi oimeni kantaan Dr. Sufyan Muhammad hogan sebordi oimeni kantaan oimeni oso ilman oromo kumataman hirmatani gargaru dandani jirani sadar kakan ragaun isa ulfatada jechun mira ittidaga mebsan Dr. Sufyan tikka gudda oso hinjene bir hat abannu kanjedan oimeni wogota kunan darbanis gargar sa ummatan har akangae qabenya kenya jedan obo isa luqo misen sebordi oimeni kesato kokantaan oimeni hala akami kesatti akalalatefi oromo الکیسه طوری کنجرم، افدو بدی بینه یاده چون بر باچی ساتا او ایپسنی، کن یاده چوف سی هزافی دی متبرون ادبول کودو هم فیس سجرانی جرم. وی منی دن تا امت اورمو افدا بچون علتی دن تا نمر اوم فامیتی کنجرن، امنی اورمو آکا ولی فبرمتو ولی ابتو تحسی سو کیستی شورا اولانا کباچوس ایپسنی رو. میسنسی بردی وی منی کم برا ابو محمد بلو، وی منی میڈیا ولبا سگلی امت اتا او ایپسون، وی منی دوبا تدیب اوجه چون کابسون اساس دوبا تدیب اوجه چورا جدن وری کلیس اوی منی تومسو که ستی حجه چاتورن امتا سو چو ساتورن تینتالا سیاسا ابو جوار محمد دبلته بکا جرنی گدیبا اون حجه چوفی دیگرو کبو جدنی رو Odomol fakkaatoon ummanni Oromoo miidiyaa isaa oimenni baraaruuf tarkaanfii hin fudhatu dirqama seenaati jedhan miseensonnii fi hoggansi boordii oimenni
miseensi boordii OMN adda Leyla Abbaa Waarii qabeenyi Oromoo waloon qabu sagalee uummata bal'aa kan ta'e OMN cufamuu jechuun Oromoo fi Oromiyaafis salphina guddaadha waan ta'eef tokko taanee tumsini haa baraarannu jechuun dubbatan. Yeroo Oromiyaan dhiigaa jirtuu fi akka hoolaatti gadi fuudhanii qalanitti sagaleen hawaasaa cunqurfamaa kun rakkina maallaqaatiif cufatuufi jechuun dogongora seenaa akka hin taane waltaanee haa jiraachifnu jechuun yaamicha uummataaf taasisan. Barreessaan boordii OMN Dr. Guutuu Olaanaa OMN duraanis uummataan kanaan as gahee kan boodas qaama biraa itti hirkatu hin qabu waan ta'eef hundi keenya miidiyaa kana cinaa dhaabbannee kufaatii irraa baraaruu qabna jedheera. OMN miidiyaa fi dhaabbata Oromoon qabu tokkichi kun cufamuu irraa baraaramuu qaba jedhan namoonni yaada isaanii OMNf qoodan. Sababa rakkoo dinagdee OMN mudate ilaalchisuun ibsa boordii fi daayirektarri olaanaan OMN kennan hordofe namoonni yaada isaanii OMNf qoodan miidiyaa tokkicha qabnu jiraachisuu erga hin dandeenye sagaleen uummata Oromoo ukkaanfamee hafuuf carraabanaadha jedhan. Rakkoo fi bal'oo uummanni keessa jiru baasuun ijaa fi gurraa addunyaa biraan ga'aa kan ture har'a ofiifis deeggarsaadha. Sadarkaa kanarra ga'uun hin malu jedhaniiru. Namoonni yaada isaanii qoodaa jiraniin OMN Oromoon biyya alaa jiraatu muraasni baraaruu danda'a kan jedhan haala kam keessattuu OMN jiraachuu akka qabu dhaammatu. Hojiin OMN tumsuu mana Oromoo hundumaa seenuu qaba kan jedhan miidiyaan akka miidiyaatti rakkoo fi gaarii keenya nuuf dubbatu OMN malee hin qabnu kanaaf bimmachuufiin dirqama keenya habaanu jedhaniiru. Oduu keenya birootuun godina Arsii aanaa sirkaatti waraanni mootummaa hawaasa nagaa ajjeesuu fi dararuu akkuma itti fufetti jiraa jedhame. Aanaa sirkaa ganda soolii nageelleetti guyyaa kaleessaa jechuun sadaasa digdamii takka bara 2017 kalakkoofsa Itoophiyaatti waraanni mootummaa nama maqaan isaa awwaluu Kabiir Huseen jedhamu badii tokkoon maletti manaa fuudhanii ajjeesanii gatuun dhagahame. Awwaloon abbaa ijoollee sadii yoo ta'u bakki dhaloota isaa aanaa diigaluuf xiijoo ta'ee garuu immoo warra soddaa dubbisuuf aanaa sirkaa dhaqee achitti badii tokko malee ajjeefamuu maddeen Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii himaniiru. Waraanni mootummaa namoota nagaa haa jireenya hawaasummaatiif wal keessa imalu hariiroo waraana bilisummaa Oromoo waliin qabdu jechuun ajjeesuun kun baratamaa dhufee jira jedhan. Gandoonni akka soolee nageellee, soolee caffaa, soolee diigaluu, waajjira pasaa, bidduu baalaa, heellaa xareetaa, heellaa gallabee fi gandoonni birootis kanneen dargaggoonni bahaaf gala dhoorgamanii lubbuu ofii baafachuuf jecha keessaa baqataa jirudha jedhan. Oduu ijoo keenya xumuraatiin godina Iluu Abbaa Booraa magaalaa Mattuutti irreechi Malkaasoor kabajame. Irreecha Malkaasoor kana irratti hirmaattonni uffata aadaa miidhaganii bifa safuu fi duudhaa isaa eeggataniin kabajaniiru. Irreechi Malkaasoor bara kana marsaa 18ffaaf kabajames jedhameera. Guyyaa har'aa bakka abbootiin gadaa, haadholiin siinqee fi abbootiin malkaa akkasumas hirmaattonni biroo argamanitti bifa ho'aan kabajamee oolee jira. Tole ka daawwattoota keenya kabajamuuf jaalatamoo oduu ijoo guyyaa kanaaf qabannee kanneen turanii qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii hafan itti fufuu gama kootiin nagaatti.